Akkam daawwattoota keenya, fayyaa akkasii, nagayaa, baga itti isiniin ga'e bara 2018 isiniin ja'a. Bara 2017 kasaa waan ta'e kasaa wanni guddaan kana gammachiisu takka jiraattee, hayyuu keenya jabaa, xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammed karaa dirree siyaasaa deebi'uu isaatii jennaanii, galatamee nu deebi'uu keetiif uummata keenyatti abdii hortee, diina keenyatti uummata achi keessa jiru rifachiistee, waan qabatanii fi waan godhan adda wallaalan. Tana godhuu keetiif hedduu galatamee isiniin ja'a hayyuu keenya. Achumaanuu mee har'a waan takka takkaas hojii ilaalla. Dhiyoo tana Abbaayaan, lagni Abbaayis eebbifamee jira, dhumee jira jedhan. Suniifis baga Rabbi isin gammachiisee, alhamdulillah jenna. Achumaanuu waan takka takkaas waliin ilaalla. Mee Biltsiqinnaa maraattee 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 jirti. Agartan, akkuma isin agartan kana akka godhu mee Dooktar Abiy akka ta'u jiru mee dhiyoo tana isin agarsiisame. Mee haalaan viidiyoo takka waliin bakka eebba laga Abbaayyaa irratti mee waliin ilaallu waan godhume. Ay, deebii ijaan, deebii ijaan. Abu Ximsin ijaan. Hayilemaariyaamii, Hayilemaariyaamii akka isaanii. Hayyaama. Nama adda fila, nama adda fila. Ati isin seeni ijaan eenyu yaamu jira? Namicha Suudaan kan yaamu jira. Ka Jibuutii fi ka Keeniyaa jidduu laqee. Mee maal godhu jira? Mee maaluma inni la uummanni kan uummata kan hunda ofirraa baasanii ofirraa ari'an. Ay, namichi dhiisee biraa kute wallahi. Qaanyii. Namichi dhiisee biraa kute. Amashidii miskiina. Ka Jabuutii ajaa'ibatti ta'e. Dabbaqa Mokonninii fi kaan itti qofla. Walaa akka itti qofla. Bir namichichi, bir namichi akkanaatu biyya keenyaan deeme, ifiis xiqqeessee nullee xiqqeessee, biyya maqaa guddaa aboo maqaa keenyaan bira kana oolu jira bara. Muummicha biyyaa Itoophiyaa jedhanii eegzee yaama, namicha akkanatu biyya keenyaan deemu ammas. Bakka hunda isaa godha, waan hunda isaa godha. Atichi uummanni bar isa gaafatanii waan godhan, isa gaafatanii footoo kaanii, isa gaafatanii. Mee amma wanni kana dalagaa isaati. Daawwattoota keenya, akkuma agartan viidiyoo nuni dubbata, ani hin dubbatu. Namicha maraataa mana footoo eegaleensaa biyyee nama adda marata abaluun Hussein Haile Maariyaam fa'aa nama bira aangoo fuudhee itti kannee bira nama fuudhe maal jedhaa anta gabaa mana jedhe lolaan akka ijoollee xiqqootti. Anaa namicha akkanaati, namicha jazbaa kana biyya keenyaan deemu jira. Akkuma agartanii fi mee viidiyoon akkanaa takka kakeen namicha Keeniyaa dhaqee shushukkuu takka duubaa ilaallume. Lalmee waan inni godhu laalame, laalame waan inni godhu mee. Mee muummicha biyyaa tokkorraa wanni akkanaa bara ammoo nuti anu amma waxaatii kanaa guzee waan akkanaa nurraan eegamu bara. Muummicha biyyaa Itoophiyaa waan akkanaatu eegama. Dhiyoo tana dhaqeetii ni yaadatan, amma duraas wanni itti amartii kaa'ee ture. Amartii sun irraa deeffachuu isaa osoo hin beekin. Amartii sun jechaa fi karaa waraanaa achi deemu jira. Waraana sin fudha Isaayyaas wajjin. Baara diimaa jedhee sin shawwaduu fadhaa bara. Innaa namicha maraataa laa waan inni godhe pirootokola waan jedhamu takka hin beeku. Waan takka hin beeku. Innaa nama akkanatti biyya keenyaan deemu jira. Daawwattoota keenya isin agarsiisuu fi mee Jawaar viidiyoo takka dubbatee ture, waa'ee uummanni Biltsiginnaan miskiin akka isaan itti dhokoysan fi waan takka takka haasawaa ture, waliin haa dhaggeeffannu, waliin dhaggeeffannee as deemna. የገጠሩን ማህበረሰብ ነው፣ ድሃውን ነው። ዴሊቨሪ አድርጋ አያድግ Sila yaadig ክሮፑን ፎከስ ናቸው። ፕሮጀክቶቹን ስታያቸው Yaadi goonni dur መንገድ ላይ፣ wanni isaan ትምህርት ቤት focus ላይ፣ godha ክሊኒኮች ላይ karaa irratti, እነዚህም ደግሞ uummata ከከተማ baadiyyaa ይልቅ kan irratti ገጠር mana barnootaa waan akkana kanaa አቢስ godhu ture ውስጥ yaadig baana. ገጠሩን ኮምፕሊትሊ Amma አባንደን karaa Abiy deeme. ባዲያ ከአንተ ጋር ነው ከሆነ ነገር ብዙ ስንወያይ አንድ የተናገርኩት ከሆነ ከትልቅ የፖለቲካ አመራር ጋር አጠገቡ ሄደን፣ ያኔ ገና ፋኖና ቄሮ አልታጠቁም እና ግን ይህን ገጠሩን ያውኩት ነበር። ኧረ የፖለቲካ elite ኡ ሰብሰብ ብሎ ይሄ anarchy ው ሰብሰብ ማለት አለበት ስንል ምን አጨነቃችሁ? ከአዲስ አበባ 100 ኪሎ ሜትር ላይ radius በመከላከያ አጥረነው green zone ፈጥረን እንሄዳለን። ልክ እንደ ሶማሊያ እና እንደ ባግዳድ። ቀልዱን ነበር የመሰለን። አሁን ከዛ በኋላ የምታደርገው invest የሚያደርገው ምን ላይ ነው? ከተማዎች ላይ ነው። ራሱ ነው እንደዛ ያለ። ራሱ። ይህን ደግሞ ለብቻ ለብዙ ሰው ያለው ነገር ነው። እና አሁን እኮ የሚያደርገውን ስታይ 4 ኪሎ ላይ 100 ኪሎ ሜትር radius ላይ ካላወቅከው በስተቀር፣ አሁን ያው እያወቀው ነው እንጂ ችግር የለውም። ኢንቨስትመንቱንም ተመልከተው። Akkabaamu Addis Ababaa sun kiiloomeetira 100 achirratti makalaakayaan cuftee sanboota warra siin hin ga'u jechuudha, akka fedhan haa ta'anii. ስለ ባህር warra በር baadiyyoota keessa jiru bakka. መከላከያን አይደለም የሰበሰበው፣ ምሁራንን አይደለም የሰበሰበው፣ ነጋዴዎችን የሰበሰበው፣ ሀብታም Nama ነጋዴዎችን akkana የሰበሰበው። biyya keenya deemu jira. እስከ ዛሬ ያደረጋቸው ስብሰባዎች፣ ዶክተር ገዱ ሊያርሙኝ ይችላሉ፣ ከህዝብ ጋር የተደረጉ ስብሰባዎችን ብታይ እርግጠኛ ነኝ 80% የሚሆነው ከከተሜው ከነጋዴው ጋር ነው። So right wing የምልህ ወደ right ዘመም ነው ስልህ ወጥ የሆነ እንደ ሌላው ዓለም ወጥ የሆነ የቀኝ ዘመም የፖለቲካ ideology develop ያደረገ አለው ሳይሆን ዝንባሌው ወደ ቀኝ ነው። በተለይ ደግሞ ከኢህአዴግ ውስጥ አንዱ probably የኛ ስህተት የነበረው እኛ ቀኝ ዘመም ግራ ዘመም አምባገነን ከኢህአዴግ ውስጥ ወጥቶ እንዳያስቀጥል ነበረ ጥርጣሬያችን፣ ዝግጅታችን። በቀኝ ነው ኳሱ የገባበት ነው። እና ከዛ አንጻር ነው እያስቀመጥኩ ያለሁት። እና አንድ ብቻ ለመጨመር፣ ቅድም ያልከው ይሄ ለእነሱ ላይ ታነጣጥራላችሁ። I think በዓለም ታሪክ state፣ ፓርቲ እና ግለሰብ አንድ የሆኑበት እንዳሁኑ ያለ አይመስለኝም። ጋዳፊ ነው አንዱ የሞከረው፣ የተለያዩ ቦታ ላይ ሞክረዋል። የሚያስብ እንደዛም የሚያስብ እንደዛም practice ያደረገ ሌላ ያለ አይመስለኝም። እና ያም ራሱ it comes largely from right wing populism የሚመጣ ነው። እና ግን focus ኡ ስታየው focus ኡ ድሃን ማጥፋት እንጂ ድህነትን ማጥፋት አይደለም። Fundamental ልዩነቱ ድሃን ማጥፋት። አንድ ቪዲዮ አለ፣ ሌላ ጊዜ በድጋሚ ማሳየት። Viidiyoo kana ሚኒስትሮችን ሰብስቦ በባስ አዲስ አበባ ውስጥ ሲሄድ ነበር አምና ነው መሰለኝ። እና እዛ ውስጥ አንድ ሾኮ ይሁን ሳያስበው የተናገረው ነገር አለ። ይሄ ሰው ከ airport ሲመጣ ይሄ ቆሻሻ ምናምን ሳያይ ቀጥታ ቤተ መንግስት እንዲደርስ ብሎ የሚናገረው ነገር አለ። That is really ይሄ ድሃን የመደበቅ፣ ድሃን የመሸፈን። ኮሪደር የሚባለው ነገር ብታይ አሁን ሀብታሙና affluent የሆነው ማህበረሰብ፣ ከውጭ የሚመጣው ቱሪስቱ ድህነትን እንዳያይ፣ ድሃን እንዳያይ፣ ድሃ እንዳይታይ። የ traditional left wing political discourse ደግሞ ድህነት Daawwattoota keenya, dur akka jechuutti dur yaadigoonni wanni irra fuulleeffatan yoo dhugaadha bara waan nuti keessa jiraachuu turre barni beekna. Dur mana barnootaa, mana yaalaa, karaa, waa'ee qonna irratti hedduu fuulleeffachuu turan, because miskiinummaan namni keenya 100rraa 70, 80 karaa baadiyyaa kana jiraataa bara. እና sunirra Abiyyi Finfinnee irraa kiiloomeetira 100 Jawaariin jeeqa kana kajee amata meeqa dura yeroo usuu faannoo fi waboonuu usuu gaaran seenin, yeroo suni Finfinnee irraa kiiloomeetira 100 makalaakiyaan axareetiin sanboota kabaadii akka fedhaa ta'uu jira. Mee ammoo wanni Oromiyaa keessatti mutarumaa mitaraa miti. Yoo Jawaar kijiba jenne, mee dhunni dhugaan jiru kanuma kanaa miti. Haya, sana dhiise, warri magaalaa keessa jiraatan miskiin akkamiin magaalaa keessa cafaqaa ari'an. Uummanni bilisiqinnaa viidiyoo wanni isaan irra gisee akka diyaaspooraan warri biyya alaa hun gisee dhufee Finfinnumaa fi bakka kanaa kana deeman, bakkuma kanaa agarsiisan, bakka biichi guddachuu jirti minaamin jedhan. Baadiyyaa keessa rakkoo uummanni jiru sin garsiisan. Ammas deebii uummanni bilisiqinnaa kun maal bakkuma bakka dirgin bilicii minaamin kana footoo kaan, mee footoo takkaan sin garsiisa, footoo poolisoonni Dirree Dhawaa takka. Mee biyyi sun ani Dirree Dhawaan tanumaa hin jeebu, ajaa'iba natti ni ilaalame haala waliin. Laalamee daawwattoota keenya. Amma isaan duuba mee Itoophiyaan ni fakkaatti? Kun daawwattoota keenya, waan akkanaa si garsiisaa si shawwadan isaan. Waan akkanaa bakka waan akkanaati poolisni keenyas haa post godhu. Rakkoon uummanni keessa jiru. Biyya bira doktorri an beelee keessa jiru bara. Biyya barsiisonni rakkoo keessa jiran, barattoonni rakkoo keessa jiran, ijoolleen namni dalagatee akka ta'u wallaale keessatti waan akkanaati agarsiisan. San booda namni tokko tokko kan dubbiin hin galiniif aboo biitii guututti jette. Biitii teenya bara karaa asirratti qabdii bara. Miskiinummaa dararee bara rakkoo sun keessaa ba'uu fenaa bara. Hayi. Waan amata dabre waga mee waan gaafa yaada hin jirre waan nurra jijjiiramame kami maal jettanii gaafachuu dadhabdani. Daranuu isinitti hammaatti jiruun namni jiraachuu dadhabe. Miskiina fuudhanii mana keessa ari'anii tujjaaraaf kennan. Miskiina meeqaatu manarraa irra diigame. Innaa uummanni keenya akkanatti nama keenya miskiineessu jira, irraa dantaa abba takka irraa hin qaban uummanni jazbaan kun. Mee takka maal jetti waan dhaggeeffannu, walumaa dhaggeeffannu. Mee nuti miskiinonni ni jaalannaa, miskiinota ni hirfannaa. Mee haa dhaggeeffannu, mee waan isin jettu. Waan akkanaatu isin hin deema, laala, isinis if tazzaba, walumaa laala. ብልጽግና ፓርቲ ድሃን ይወዳል፣ Aboteeya. ለድሃ ይራራል። Dhageessan Biltsiginnaa isin jette. Haasawa akka itti haasawu nuun beekan. Akka mootummaa waan akkanaa tanaatu nu waan akkanaa tanaatu biyya teenya irraa aangoo gubbaa jira. Uummata isiin irraa baate, dahan kun eenyu? Uummata isiin irraa baatee bara. Nutumaa bara, isinumaa bara. Innaa waan akkana doofaa kanaatu biyya keenya deemu jira. Nama akkanatti jette fiigeen dhaabbanne kana firratti alba'u. Waan akkanaati biyya keenyaan deema. Innaa kanaaf uummata keenya naqaatee haa xiqqishu. Beektii teessan, abbaan biyyaa isin. Hay Khatiir Juwaar yeroo wanti kana aboo Khatiir Juwaar gisee Finfinnee dhaqee bara biiroo Abiyyi xaragaa bara. Diree Dhawaa kanaaf feesisee takka Abiyyi gaafatee hin beeku bara. Hay. Wanni ni maal boo taragaaggaa. Taraadha, namni takka beekuun silaa bara namni takka mootummaan aangoo si bulchu takka agartee waa'ee keetii rakkina kee fuudhee nama isaa oli geessee rakkina sun hojii wal karaakkaree waan faayidaa takka siifitee waan takka faa mee bakka ijoolleen waxaatiin itti dalagatu takka na agarsiisa mee. Mee isaatu afaan isaatiin dubbatee ture bara Khadiir Juwaar maal jeen? Ijoolleen Dirree Dhawaa mana haadha irratti maal taate, mana haadha irratti akkas taate, akkas taate jaa. Yoo ati dalagaa hojii carraa hojii na bulchu jee barachi gubbaa isin kaayame, yoo carraa hojii isin hin banneef, yoo karaa hin baasneef, eessa haadha kan? Ijoollee boo nuti hojii guddanne boo rabbii katifamaniiti akka taana obboleen keenya bara. Innaa xiqqisho naqaa jaa, uummata rabshaa bara, uummata jazbaa akkanaatu nuun deemu jira. Innaa uummanni kun achirra ari'uu qabna, dandeettii ni qabna, hayyoota keenyaa dhageeffannuu jalaa haa deemnu, ni ariina uummata kana asirraa. Hin jiru Abiyyi yoo qotan hundi isaanii hin jiran takka se'an duwwaadha sii galee. Innaa xiqqisho naqaa jaa biyya teessan dura uummanni keenya maali jira jettee Jawaar Mohammad ወይም Abiy Ahmed ወይም Kadir Jawaar osoo hin ta'in uummanni keenya maal keessa jira, uummata keessa ilaala, uummata keessa rakkoo akkam keessa jira, uummata keenya ilaaluu qabna. Gaafa uummanni keenya gammachuu qabu nutis hojii gammanna. Innaa nuti dirgin bilicii hin feenu, mee uummanni keenya nyaateetuma haa dhugee qalbii takkaan haa bahu. Innaa rakkoo tana uummata asirraa ari'uu dandeenyu namicha kana asirraa ariine qofa. Yookaan balaa hamaa nutti as deemu jira. Innaa akkasii tana asumatti isin xumura viidiyoo kiyya. Viidiyoon kiyya yoo isin tolle like naa godhaa, yoo akka viidiyoon akkana subscribe godhaa, waliif siraa, nagaan naa tura.